Anulee Tiyuu Anulee Godaannisa seenaa. Arjaa akka arbuu yaa gameessa namaa, kan garaan hin binne cimaaf amanamaa, jabaa akka feerroo hayyuu sammuu qaraa, kan tasan dhaabbanne bakka shiraaf dharaa, argitee hin obsitu rakkoo saba keetii, uffachuus hin yaaddu warqeedhaa fi meetii, ofiif hin jiraanne ati sabaaf malee, gaafa xiiqib rakkoo nuuf taatee dagalee, dursitee birmatta yoo sabni rakkatu, jabaan akka keetii daranaa baay'atu. Eenyu si madaalaa eenyu kan si gitu, oolman kee hedduudha himeetoo hin fixu. Hin dubbattu dharaa yoomuu dhugaa malee, ulfaadhuu siin jedha dabalee dabalee. Saba keef jiraattee nuufis baafte karaa, ati abbaa keenya abbaa Oromoo maraa, ammallee nuuf jiraadhu beekaa sammuu qaraa. Lagaan hin qoqqooddu yookanis amantii, Oromoon tokkuma yoomuu si biratti, gariin dhuunfaa isaatiif jiruu yoo hari, ati sabumaaf yaadda dhiyee yoo bari. Maalumaan si ibsee maal siin jedhu laata, gaarummaa kee ibsuuf jechi ni xiqqaata. Gaafa lammiin beela'u gaafa qomoon rakkatu, eenyumtuu si dursee sabaaf hin birmatu. Lammii koo miidhamee roorroof biyyaa ba'e, osoo jiruudhaaf kaatuu kan miidhaan irra ga'e. Warra biyya keessattis beelli hongeen itti bu'e, warra birmannaa dhabuun loon ofii wajjin du'e, nuffii tokko malee situu sagalee ta'e. Kanaaf si leellisnaa kanaaf si jaalannaa, raayyaa abbaa sabaa jennee siin dhaadannaa. Haqaaf of kennitee dhugaadhaaf jiraatta, abukaattoo taatee miidhamaaf dubbatta. Miilli kee bakka dharaa yoomuu hin dhaabbatu, raayyaan akka keetii kumni haa dhalatu. Si fuuldura taa'ee gufuun sin dhayni, shirrii fi kijibni si duran bayni. Bakka yaadde maraa rabbumti si haa ga'u, nama haqaan deemu hamaan hin danda'u. Milkaa'ii jiraadhu waan yaaddu hundatti, yoo sabaaf jiraatan akka kee kanatti. Milkaa'ii jiraadhu waan yaadde hundatti, yoo dhugaaf jiraatan akka kee kanatti.